Doolara lama galmaa'uu qofaan taask tokko malee badhaafamtoorra. Kanaan dura viidiyoo kana hojjedheen ture. Namoonni baay'een garuu nuuf hin galle irra deebiitii nuuf hojjedhu waan jettaniif steepii hunda breakdown godhee gadi fageenyaan hojjedheen jira. Dhugaan isiniin jedha. Aga ammaatti wanti kun hin cufamne namoonni baay'een fudhachaa jiru. Anallee akkaawuntii baay'ee jijjiiree fudhachaa jira. So akka fudhattan barbaada. Please register godhaatii fudhadha. Steepii hunda isinitti agarsiisa. Dursa viidiyoo kana guutummaa isaa ilaalaati. Achiin booda guutummaa viidiyoo kana erga ilaaltaniin booda tokkoon steepii jiru immoo hordofaa jechuudha. Namoonni baay'een steepii osoo hin hordofin viidiyoo walakkaatti isuudhaan gara sana waan deemtaniif dursa al tokko viidiyoo sana guutummaa isaa ilaalaati. Achiin booda gara hojii sana deemtu jechuudha. Steepii hunda hordofuudhaan fudhachuu dandeessu waan ta'eef qarshii 360 yookiin immoo Doolara lama namni kamiyyuu fudhachuu danda'a waan ta'eef guyyaa tokkoon booda yookiin immoo sa'aatii 5 booda isiniif ergama jechuudha. Gara viidiyootti haa dabarru. Irra deebi'een jira. Telegiraamii koo seenaa jechuudha. Telegiraamii koo seenaatii liinkii kana kilik godhaa. Gaafa kilik gootan kanatti sin baasa. Kanaan booddee iddoo kanatti maqaa keessan guutuu jechuudha guys. Maqaa keessan iddoo kanatti guutuu maqaa barbaadan guutuu jechuudha. Naatii teek waan jedheen guutaa. Paaspoortii keessanis immoo digitii 4 guutuu jechuudha. Paaspoortii keessanis immoo digitii 4 guutuu. So gaasiqaatii verification koodii kana jechuudha. Kan nama hundaayyuu addaadha. Isiniif kennama jechuudha inni guys. Yoo barbaadan paaspoortii keessan seef godhadhaa. Kabboos ni ilaalamanii. Kanaan booddee kanatti sin baasa. Iddoon kun kaaddoo baay'ee importantiidha. Okay guys. Kanatti sin baasa. So iddoo kanatti paaspoortii haaraa guutuu jechuudha guys. Paaspoortii haaraa iddoo kanatti guutuu jechuudha. Please STP kana irra darbina. Akkasumallee paaspoortii guuttaniin booda gaazexaan immoo TR keessan adrees keessan guutuu. Gaazexaan immoo Telegram username keessan. Okay, Telegram username keessan guutuu jechuudha. Kanaan booddee confirm guutuu jechuudha guys. Confirm guutuu jechuudha. Okay, please STP kana darbina. Kanaan booddee maayitii guutuu. Maayitii erga guutaniin booda akka galmooftan kan beeksisu iddoo kana screenshot guutuu jechuudha. Iddoo kana screenshot guutuu jechuudha. Kanaan booddee waaleetti kilik gootu. Waaleetti kilik gochuudhaan Binance gubbaa jira. Isa as gubbaatti guutuu jechuudha. Binance deemna. Binance keessan erga verify gootaniin booda waaleet adreesii keessan add fund jettu kana kilik gootu jechuudha. Add fund jettu kana kilik gootu. Kanaan booddee view more jettu kana kilik gootu jechuudha. View more jettu kana kilik gootu. Kanaan booddee on chain deposit jettu kana kilik gootu jechuudha. On chain deposit kilik gochuudhaan iddoo kanatti USDT jedhaati search godha. USDT jedhaati. Okay. Kunooti jechuudha. Kunooshii kana kanaan booddee ishee kilik gootu jechuudha. Gaafa kilik gootan TRX jettu kana jechuudha. Ishii lama fariitu kana. TRX yookiin immoo Tron jettu kana kilik gootu jechuudha. Kanaan booddee liinkii waalet adreesii keessanii copy gootu jechuudha. Okay. Waalet adreesii keessan copy gootu jechuudha guys. Kana please hin dagatinaa. Waalet kilik gootu kanaan booddee iddoo kanatti paste gootu jechuudha. Iddoo kanatti paste gootu kanaan booddee submit gootu jechuudha guys. Erga submit ta'een booda kunoo haala kanaan jechuudha submit jira. So maal gootu jechuudha isa kana screenshot gootu jechuudha guys. Isa kana screenshot gootu jechuudha. Isa waalet adreesii kana jechuudha. Isa submit kana screenshot gootu jechuudha. Steepiin itti aanu service jettu kana kilik gootu jechuudha. Service jettu kana kilik gootu jechuudha guys. Gaafa kilik gootan kanatti sin baasa. So Telegram chat groupii kana kilik gootu jechuudha. Isa tokkoffaa kilik gootu. Kanaan booddee groupii isaaniitti add godhamtu jechuudha kunoo. Groupii isaaniitti akka galtan groupii isaanii jechuudha. Kun groupii isaaniitti as gubbaatti add gootu jechuudha. Groupii isaanii join gootu jechuudha guys. Okay. Namoota 5,000 oltu join godhee jira. Namoonni as gubbaatti argu jechuudha. So kana screenshot gootu jechuudha. Akka groupii isaanii join gootan. Isa kana screenshot gootu jechuudha. Okay. As keessa bahuudhaan iddoo ammaatti bu'uudhaanii Binance gubbaadhaatu jechuudha. So Binance gubbaa deemtanii ID keessan iddoo profile picture kana click gochuudhaan okay. ID keessan kana jechuudha. Isa kana screenshot gootu jechuudha. Maaliif ID keessan kanaan isinii gashuu waan ta'eef jechuudha. So kana screenshot gootu jechuudha. Kanaan booddee as keessaa baatanii okay as keessaa ba'atii iddoo ammaatti deebi'aa jechuudha.
Okay, iddoo ammaatti deebitu jechuudha as keessaa ba'aati. So egaa kanatti deebitaniin booda servicii kana click gootu jechuudha. Ammas dhuftanii servicii kana click gootu jechuudha. Telegram customer servicii kana click gootu jechuudha guys. Telegram customer servicii kana click gootu jechuudha. Okay, gootu jechuudha. So gaafa gootan kanatti sin baasaa isa aga ammaatti screenshot gootan guutummaa isaa iddoo kanatti galchitu jechuudha. Tokkoffaa ID keessan isa Binance irraa gootan, lammaffaa immoo Telegram isaanii akka join gootan kan agarsiisu, sadaffaa irratti immoo wallet addressii keessan, arfaffaa irratti immoo interface kana jechuudha akka galmooftan kan beeksisu kana jechuudha. Kana gootu jechuudha. Akkasuma immoo iddoo kanatti immoo TR keessan, TR wallet addressii keessan iddoo kanatti paste gootu jechuudha. Wajjin paste gootu jechuudha. Isa ergitan sana screenshot godhaatii kootaati jechuudha. Groupii sana gubbaatti ergaa fi iddoo kanatti I sent you the requirement yoo jettanii yoo barbaadan I sent you the requirement jedhaatii ergaa fi gaafa qarshii isin erganii ka'anii as gubbaa dhuftaniitu post gootu jechuudha guys. Namoonni baay'een gaafa qarshii fudhatanii ka'an as gubbaa dhufaniitu post godhu jechuudha. So isanis immoo gaafa qarshii fudhatanii kaatan as gubbaa kootaati post godhaafi. Okay. Guyyaan isaa hin darbu yoo ta'e, guyyaan yerichaa hin darbu yoo ta'e qarshii fudhachuu dandeessu jechuudha. Maaliif kun namoonni baay'een fudhachaa jiru waan ta'eef isinis qarshii keessan fudhachuu dandeessu jechuudha. Tarii guyyaan isaa yoo darbee komentii negatiivii ta'an barreessinaa. Yoo fudhattan komentii boos irratti na barreessaa. Yaalaa akkasumallee Binance keessan immoo dura verify godhadhaa. Okay. Tarii Binance verify godhachuu yoo rakkiseef comment boos irratti na beeksisaa. Akkataatti Binance verify itti godhatan isinitti agarsiisa. Kana jechuudha. Maaliifuu waan akkasii yaaluun gaariidha. So yaalaati yoo isiniif milkooftan comment boos irratti na beeksisaa. Steepii hunda hordofnaan milkooftu. Horaa bulaa viidiyoo akkasii akkas naqabuuf like share godhaa. Thank you so much.